cabe tanaani caljinne teenya tanaani bornutti dhufa. Kun akkasitti hubatamuu kan qabu jechuudha. Kanaaf waa'ee mirgaa yeroo haasofnu yookiin waa'ee mirgaa yeroo dubbannu ani mirga waan an qabuu fi yookiin immoo mirga koo daangaa malee dhimmatti ba'uu hin qaba jechuu akkan ta'anis akka hubannuufidha jechaadha. Kanaaf mirga akkamiin eegsifama isa jedhu irratti ceenama. Mirgi akkamitti eegsifama? Eenyutu eega? Kan jedhutti ceena. Boqonnaa sadaffaa, boqonnaa tokkoffaa kutaa sadaffaa miilanatti torban kana warannutti keessatti waa'ee Universal Declaration of Human Rights baranna yookiin immoo labsa waa'ee mirga namoomaa guutummaa addunyaatti labsame sana tokko lamaan hamma soddomaatti ilaala. Soddomata taa'eera. Kana jechuun qabxiilee soddoma sana qofaa osoo hin ta'in qabxiilee baay'een jiraachuu danda'u. Garuu isaan sun warra kaaniin hammachuu danda'u jedhamanii yeroo waan fudhatamanidha jechaadha. Kanaaf mirga eenyutu eegsisa hawaasa tokko keessatti, mana tokko keessatti yookiin maatii tokko keessatti, biyya tokko keessatti mirga akkamitti akka eegsifamuu danda'u tuttuquun isin yaalaa jechaadha. Gara sanatti tonciin dura. Gara hawaasaatti haa dhufnu yookiin immoo manumaayyuu haa eegallu, maatiirra haa eegallu. Maatii tokko keessa abbaa fi haadhatu jiru. Maatiin tokko abbaa fi haadha ni qabu yookiin immoo dhugumadha. Maatiin kan jedhamuu danda'u abbaa fi haati yoo ijoollee horatan yookiin waliin ta'anii isa jiraatan jechaadha. Kun akka maatii tokkootti ilaalama. Maatiin sun guutummaatti mirga walqixaa qabu. Miseensonni maatii mirga walqixaa qabu. Sana sa'uuf garuu sana qabaachuu isaanii beekuu fi waa'ee mirgaa barachuu qabu. Beekuu qabu mirgi maal akka ta'e. Ijoollee yoggaa dhalattu mirga guutuu qabdi. Maatii tokko keessatti ijoolleen yeroo dhalatanii mirga guutuu qabu akka dhalataniin. Garuu waa'ee mirga isaanii akkuma harka isaanii, miila isaanii, gurra isaanii, ija isaanii kana beekanii waa'ee mirgaa akka qaamaatti waan hin dhiyaannee fi keessa keenya waan jiruu fi eenyummaa keenya waan ta'ee fi maatiin ijoollee isaanii waa'ee mirga isaanii barsiisuu qabu. Waa'ee mirga ijoollee isaanii timuu qabu. Mirgi ijoollee hin qabnu immoo mirga qofaa ta'uu hin ta'in dirqama wajjin timuu qabu. Kana jechuun maal jechuudha? Maatii tokko keessatti ijoollee lama sadii yoo jiraatanii mirga isaanii fi dirqama isaanii yoo beekanii walitti bu'iinsi maatii fi ijoollee baay'isee xiqqaataa jechaadha. Ijoollee mirga isaanii beekuu, dirqama isaaniis beekuu jechuudha. Kana jechuun ijoollee adabuun itoo mirga isaanii itti himiin, itoo hin barsiisiin ijoollee badii balleessan. Kun mirga keessanii, kun immoo dirqama keessanii kan balleessanii akkasitti adabamti jedhanii itoo hin barsiisiin ijoollee adabuun barnoota mirga namummaa keessatti sirrii miti. Ijoolleen mirga isaanii beekuu qabu, itti muumuu qaba, dirqama isaaniis beekuu qabu jechuudha. Gara hawaasaatti ajajna. Hawaasa tokko keessatti hawaasni jechaan naannoo tokko jiraachuu danda'a. Akka biyyaattis namoonni jiru yookiin immoo akka biyyaattis hawaasni adda addaa walitti dhufanii immoo uummata biyya keessaatidha kan uumuu danda'anii. Irra caalaa biyya tokko keessa namoonni jiran baay'een isaanii namoota hin baranne ta'uu danda'u. Waa'ee mirga namoomaa, waa'ee nageenya ta'uu danda'u. Sanatti kan gaafatamu yookiin immoo akka barsiisuuf dirqamni kan itti kenname mootummaadha. Mootummaan kan filatame yeroo darbe seensa keessatti tuqeera. Mootummaan tokko yeroo filatamu akka pirezidaantiis haa ta'u yookiin immoo akkuma waliigalaatti tunni sun yoggaa hawaasa keessaa filatamanii hojiin isaanii inni guddaan nageenya hawaasaa eeguudha. Eegsisuu. Nageenya hawaasaa yoggaa eegsisan sana hawaasni suni nageenyaan jiraachuuf waa'ee mirga isaa beekuu qaba. Waa'ee dirqama isaas beekuu qaba. Sana gochuu kan danda'u beeksisuu,
kan dandau yokin mo kan dandau qofato ntain kan irrajiru kan irrajiratu motumma daicha motumman ummat dirqama fi mirga ummata saton besin ummata sana bulchu hindandau tasma hindandau umman mirga sabe ku qabad jalqabaratti itta anse walchinat dirqama sabarachu qaba yosona sirri motumma sirri ta etu kana goda icha yokum ta e biyisun nagenya qaba guddina ha wara kan ta e galmeisisa guddina soba kabiye genya kayati soba muton ta ini guddina ummani rattirmate guddina ummani fide guddina ummani hasau ira hasau dandau ijaan argeecha to umamaacha kananta neyote motumman ummata mirgasan barsiis neyote dirqamasaani imbeksine tkaraddada akana himajinut barsiisajinut barsiisun dirqamadayyo jolumma warrakae mana barmota kutalama kae sadikae afurrakae amma university mirgna mirg waay mirgna mama banon mirgna mama kenamu qab kaseerat kaseera dunyaa teecha biyo ta heddu ge satti garu kunin jiru akka fakkeenya ta amas Ethiopia fir malefe Ethiopia wan baye beeng nu fira sinisimo baye namo ni baye reedu kana ge fecha yestan Ethiopia ge sawan jira tani heecha biyo Ethiopia ge satti waay mirgna mama ni akka dokatu gurama fakkeenya fakkeenyaaf mootummaan Ethiopia seera baafate keessatti konstitushin jecha kan ummanittiin bulu jecha keessatti waa'ee mirga namooma bakka hedduutti tarree seera gara fuulduraatti ilaalla garuu akka ummanni baratu hin godhamne waraqa keessatti barreessanii biyya addunyaatti agarsiisu fidha malee ummataaf dhimmanii akka hin taane beekuu qabna jecha itoo warra isaan irraan taa'een dura ummanni mirga isaa barachuu qaba ummanni dirqama isaa barachuu qaba isa booda warra qatarree taa'ee biyya addunyaa yoo ga'ee rakkinan qabu jechaadha kan hojjetamaa jiru garuu faallaadha ummanni hin beeku waa'ee mirga isaa hin baranne biyya addunyaatti garuu kan himamu ummanni biyya waa'ee mirga namoomaa yookiin immoo waa'ee mirga isaa fi dirqama isaa beekaa jedhameetu waraqanni sun agarsiifamaa jechuudha. Kanaaf itti gaafatamummaa mootummaa lakkoofsi tokkoffaan uummata isaa waa'ee mirgaa fi dirqama isaanii beeksisu inni lammaffaan namuu sababa adda addaan akkuma sila tuqeetti dogoggoraan mirga cabsa taanaanii mirga isaa daangessuun karaa seeraa mirga daangessuu mana dhaganchuu to'annoo jala oolchuu itti aane kan mootummaan sun akkas jedhe yookiin immoo namni kun badii balleessera jedhee hidhu sun illee kan mirkanaa'uu qabu qaamni kan mirkaneessu badii dalagamuusaa kan mirkaneessu yookiin immoo badiin akka hin dalagamne kan mirkaneessu danda'u mana murteeti jecha yeroo baay'ee waa'ee mirga yeroo ilaallu kan kabachiisan keessaa mirga namoomaa mootummaan ni barsiisa. Mootummaan waan hunda taasisaa karaa mirga namoomaa ilaalchisee jechuudha. Yommuu badiin dalagame badiin dalagamuusaa mirgi cabuusaa kan mirkaneessu yookiin immoo hin dalagamne yookiin immoo kan hiikaa kennuu fi mana murteeti jecha mana murtee bilisa ta'e. Yeroo baay'ee kanaaf manni murtee mootummaa irraa bilisa ta'uu qabaa kan jennu. Seera isaanii irratti hundaa'anii waa'een seera addunyaa keessa jiru waa'ee seerri manni murtee irratti hundaa'ee nam tokko itti murteessu waa'ee mirgaa wajjin wal qabataadha. Nam tokko itoo balleessii waan hidhamuuf Itoophiyaa keessatti balleessaa tokko malee waan hidhamuuf mana murteetti hin dhiyaatu. Baatii lama baatii sadii booda mana murteetti dhiyeessu jecha. Kanaaf akkasitti ilaalamuu kan qabu kanaaf waa'ee mirgaa beekamuu kan qabu
baramu kan kau ijolumara ka itu ichara matira hawasa biya gotumatmo biya dunyarat namni mirga kau nama blisara namni mirga kau nama enyu masabe kula namni blisni fi enyu masabe ku nama sammun saballara nama sammun sabanara nama wan barbare jichu dandora ummanni mirgisani kabajame fi ummatota soreyya malifi wan kabajame fi soromani to wan kabajame soram qofaton taini namu kanisatti fakkatu dubbachu danda kanisatti fakkatu hojichu danda mirgatti qaba waluma galatti ku walitti dufe biyatokof badare na horaicha biyatokof gudina fidaicha motumma birat kabajama ummanni ummanni mo motumma sa kabajaicha malifi motumman mirga umma sa kabajatana mirga umma sa barsitatana dirqama ummanni dirqama umma ta ittimatana ummanni badi dalagura uf egaicha ayrobaye humni hundiyu samohundi gara misomatti galagalaicha kanafi waye mirga namoma sensasa akaita kailanun barbada ichara what is human rights kanjeru ke mirga namoma mal kanjeru akaita kobatanan barbada isatru futti torban uhechura waye declaration of human rights yoga universal declaration of human rights jindrat china waye mirga ro hasawnu amasrad devne hambe ku qamnu mirga walqita akakamnu da mirga walqita qamna universal declaration of human rights ke at kan jib kana mirgi kan tokko kan abnam tokko kan namla mayo kin mo kan guracha kan adi yo kin mo kan dubarti yo kin kan ira ko faton te ini hundumtu walqita qamna icha walqita qamna icha kanafi isat cena tokol tokon ergobanne bona ergobanne boda sigara sena mirgana moma tedebina icha sena mirgana moma wan bayo kesabarana kanaf amastanan namonni way mirgana moma kana baracha jirtan yokin mo hordofa jirtan akat qopoftanan barbal ira chala yu barsison baratoni kanat imma bawo ka qabdan ila dede bensin timo barbada alif saati ngi nyade ma anjuru fi wan kana yero hunda ira dede bensin timma kalaf torban ufutti waye universal declaration of human rights kanjeru kuda sagali fi afurtami saddeti kambaye to kollaman isa hikne ila laicha isaratunda undumtiyu isarat hunda isaboda maltumallatae motumon enyitumallatese akuma kanado sentime universal declaration of human rights in hamallatte dokumenti mallatte famuti namni mirgota chike sajiran sana mirgota soddoma sana chapse kanitin adabamu kamallatte sinqabu dokumenti mallattao miti dokumenti sunero bau biota shantami tokotini wali galte dan kandarbela bayet gamadani kansinibu biyoni bayen hundu majestuni dandama sere beyasani kesatti timmatti bau dokumento takana ichara fakkesuf matiopa geya sere tiopa geisa universal declaration of human rights kanjeru kun yogin mo dokumento on qaptile soddoma kesa gara qaptile kudashani timmatti bani yochu suni fakke sufi motumanto ko fakke sun kabo motumanto ko sobo hin kabo umata motumanto ko umata sadararo hin kabo garu fakke suf motuman Ethiopia bakadda ti fude ke sakawate tu hojiti ka hinjiru sana mali fakate sana ful ful ramo kam takada ban banno tagar ful da tem ke tem ila alla kanafi yiron kenya umajira yo wanno qabtatan